Geemii qofa irratti haa ta'u. Come on! Come on! Come on United! Come on! Arsenal fi United guys, come on! Guys, tap tap godha hundi keessan tap tap godha. Shi yalla. Humnaa eessa baddaree qashtii? Ramadaanni dhufe Ramadaan. Eh? Ati Ramadaana bara TikTok fayyadamuu turte? No. Okay. Haa ta'u alaa hin jira keessa illee TikTokiin. TikTokiin hin jira keessan. Akkam waggaa darbe moo? Ay maal jechuu waggaa meeqa jira TikTokiin? Ani hin qabu warra bara argate TikTokii. TikTokii kana irratti bar osoo Oromoon hin heddummaatin dura nama afurtu famousa guddaa ture bar. Walla eenyuun fa'a? Commentii jala siyaa barreessan. Namni Oromoon TikTokii irra baratte eenyu akka ta'e. Anuma ibsaa fa'aan jedhin bicha. No, namni Oromoo TikTokii eenyu irratti barattan guys? Isa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. TikTokiin qabaa beektaa garuu Oromoo takka dhagarre malee. Asli asli no FB irra beekan. Dhugaa dubbachuuf ani isa asli isa beekan si no. Asii deeggadduma dhufe guys. Asiin hin turre bar geema gaafa. Fadiloo yaa Fadilii. Kabiraawoo. Dubartii keessaa Caaltuu, Caaltuu. Faayizaa, naa Maakii. Raachuun deeggaddu dhufe jennee. Maakii laa dubartii keessaa Maakii, Faayizaa fi Caaltuudha. Isa dhugaa rabbii dubbachuudha. Dhiira keessaa Jaalfadiiloo. Fatiyaan illee ni jirti. Fatiyaan illee ni jirti. Jaalfadiiloo Asitti gaafii qabaan. ni jira. Ibsishaa. Come on guys, akka taanu malee minni isheen asii. Asitti gaafiin kiyya maakii. Caaltuu fi Tashaan illee ni jira laa Tashaan illee ni jira. Ijoollee UK keessaa Tashaan ni jira. Mucaa tokko jira ammallee mucaa tokko wallahi. Tashaa Taayishaa. Taayishaa yaa yaa nama gaariidha barmu. Maqaa balleesse maqaa balleesse kiyya akkana balleesse. Yaa inni illee ni jira jee. Fatiyaan Fatiyaan illee ni jirti. Amma boontuu fi maqaan itti waamte hin tamini irreen ta'etti. Boontuu fi shamara keessaa. Caaltuu Faayizaa. Isaan faani Caaltuu Faayizaa namni TikTokii baratee. Nu mul'isme maqaa jara. Nu picture jara. Picture jara nu mul'isme. Hin qabu waa silkii tana keessaa silkiin tun. Yeroo nuyi ijoollee san qabdan picture isaa post godhan laalla. Ani hin beeku waan ta'eef. Ani arguu si galee TikTokii duraan. Warri kun jechuun warra kana keessaa namni jiru amma ibsaadha. Nama bira Caaltuunis ni jirti. Fadillee hin jira. Ibsaan badee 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 raanfatamee dhufe bar badee jechuun ibsaan bar sila ammaan bakka guddaa jira TikTokii nu garuu badee dhufe. Akka ofiinaaf qootan akkam Garuu famousoonni amma gaa heddummaatanii bara amma maashaallah Oromoon gisee akkatti heddummaattu bareedaadha. Oromoon takkaa lama ta'uu qabdu si galee miidiyaa hundarrattuu heddummaatanii fayyadamuu qaban. Amma dhiis naaf qootan akkam godhaan. Naaf qootiin gizeettu. Naaf qootiin obboleessa Akiraa. Wala garra bara asichittis achis asii achis tokkumaan በጣም ነው የሚናፍቀኝ ሁልጊዜም። Wallahi. Dhugaa rabbi. Jettaan. Maashaallah. Guys, maal ammoo Amma achi dhufaa rareen wanta yaa. Namni waan biraa akka hin akka akka waa akka taasisu. Okay. Wallahi jas dhufuufi. Biyya sadii deemaa Turkii, Dubaay achi. Oh my goodness. Bareeda. Just yaa yoo lagarre raaffichaan bichaa kan nama. Hmm? Anaaf si raaffichaan akka bareedu immoo I know. Ay rakkoon hin jiru. Baay'isawwii nama hunda bira yoo dhaabbanne suuraan numa nuu baati beekte. Warra suuraan hin baane faa bira yoo dhaabbanne faa suuraa hundi ni baatiif. Kalaa hin ታውቃለህ? Maastikaallee siif jedhu. Maal siif jedhu? Eh? Maal siif jedhu? Homaa galatoo. Maastikaa siif jedhu. Guys, lamaan baay'ise wal qarqaaraa malee. Come on guys. Ibsuma. Dhugaa torbee kana keessa tokko si haayi taatee deebite maaki. Guys, wal gargaara. Family hin qabu isaan maal godhaa jirtan? Ay guys, sila tu wini banne banne wini kin fuute sila. Ati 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 mini isheen anu gize kiyyaara si dhaabaan jiru dhaabdu sirra. Maarraan dhaabin? Maal lamarraa moo? Lamarraa spin anaaf anaaf 200 malee wayitu haa gize 200 malee gize 30 malee hin ta'u. Ee, gurguddaa malee hin ta'u bara. No way, no way, no way. Wini jedhaa deebista booda. Come on guys. Yaa ammaa kina ammaa kanarraa bareeduun beekaa beekaa saabu. Hireen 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 booda. Aboo guys, dhageeffadha, amma yoo moonne moonne, yoo mo'achuu baanne moonne haa? Maal isa? አይዞሽ silaan giiftaruma kana yoomu isila amma qoy bitadha giiftara jedhan. Eh? Giiftara bitadhee bitadhee onkaatin malee saahibam hizbiin beekaa na dagatee. Guys, ani gizummata akkana kan hojiin tapha duraa yaa'u saabu inee mashanna falfalli sini galee mi. Asii waa teeksii tokko deebisaa jiru. Eenyu ni deebisaadha? Maam maal al tarree deebisaa gaafii dhaara obboleessa deebuutti bakka obboleessaa qabu anaa hoos gonoon. Maal jechuu gisee ani ilaaltu meeshaa si fakkaadhaa ka bakka obboleessaa butuuf. Na na na, meeshaa isaa kun amaanaadha sii galee miti. Intala shamaraa takka wayita dhiirti bira hin jirre sii galee siif godhuun bareeda safety siitiif. Akka namni marti afaan si banuu fi akka namni marti teekii si barreessu na jedhamu sii galee. Na eegumsi nan barbaachisu, inkwaan ani bira kutee nama biraatu ni eega. No, amma sunii fi garaagarummaan kaa'amman sun seenuu garaagarummaa jira sii galee. Ay, galatooma. Na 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 na, waa'ee galataa fi minaan miti siree si hasaara maki. Jedhanii akka mucaan deebi'ee imaanaa duraa fuudhutti atama beekaa imaanaadha. Guys, banaame afur ililli afur kana. Maa turee jiran tureen naan xiqqoo si dhufa taanaa walee. Waa argatin. Ililli ililli afur. Seenaa seemee gizu waanuma geemii qofaa taphachaa jirtaami. Anummaa na yaadu dibdee cufaa. Na argiterta? Wanno waaree saabo bahee baabun Hamza bira teettee akkamitti akkanatti intin ምንድን ነው haasiin haasus malee. Wayin walii. Ah, of course, yaa bakka riba. Ijoollee tanni look look. Maal eenyu faadha? 3-2. Naan galleen maalinni? Tapha Oromiyaati si galee kun liigii Oromiyaa. Ati taphataa kubbaa miilaati isa? Yaa, Oromiyaa bakka buutee taphatte ijoolleen saaboo, all my friend by the way. Ijoollee ani biyyatti kuwaasii tiima takka wajjin dalagaa ture si galee hadda beeksisi Oromiyaa bakka buutee taphatanii saaboo 2-1n injifachuudhaan gammachuu kana hin jedhamu dhagam saaboo si galee. Amma Ay, bareedaadha, bareedaadha, jabaadhu. Mee harka dhahee, harka dhahee. Oromiyaadhaafi miti. Oromiyaadhaaf kana harka ni dhahamaaf. Bakka asitti haa tolu ayyee. Bakka hambaliin maakii. Okay. Mee na baasi, na baasi, reefu na dide.